Mootummaan lafaatu tan addunyaa tana gubbaadhaa gartee sababa amata haarayaa sababeeffachuudhaan hidhamtoota gartee silaa warra umrii isaanii hidhame gartee araarama yeroo gari godhee fi isaa gallakkisu agarte duba. Aboo, ji'a Ramadaanaa dhaqqabnee jirra anaaf atis. Sababa ji'a Ramadaanaa kanaatiin Malikul Muluuk, mootiin moototaa kate, ka mootiin duniyaatuu akkana gartee amata haaree sababeeffachuun kan nama gallakkisu te, anaaf ati ji'a Ramadaanaa kana sababeeffachuudhaan gartee fadhii lubbuu teenyaan gartee lubbuu teenya ofii of sakaalle san hidhaa teenya san keessaa Rabbi nu haa baasu. Gartee hidhaa sheeyxaanaa jalaa Rabbi nu haa baasu. Fadhii lubbuu fi gartee sheeyxaanaa fi gartee sihri budaa ilma namaa haasidaa fi waan si hidhe san Rabbiin guduunfaa san sirraa haa hiiku duba. Ee wallaah, Malikul Muluuk, walillaahi almathalul a'laa, Rabbiin keenya guddatee ol tahe ji'a Ramadaanaa dhaqqabte kana osoo irraa sin milkeeysin gartee baatii Ramadaanaa keessa Rabbi isin dabarsin. Milkiin waa maraa, gammachuun jalqaba baatii Ramadaanaa akka eegalte kanatti khayriin jalqaba gartee Rabbi si haa katabu. Khayrii ati takkaa hin arkin, milkii ati takkaa fagoon laalaa jirtu sun gartee barbaaddee manatti Rabbi sitti haa fidu. Ee silaa si jaalachuu baate ji'a Ramadaanaa kana dura si fudhata si dhaqqabsiise. Rabbiinuu subhaanahu wa ta'aala wahumaaf si dhaqqabsiise. Takkaa warra keessa milkaahu, takkaa warra hongahu Rabbi sin taa'isin. Warra keessa milkaahu Rabbi si haa godhu. Barakaa Qur'aanni qabu Rabbiin jiruu ta'e keessa Rabbi si haa naqu. Barakaa ji'ni Ramadaanaa deemuun gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala hunda keenyaaf nuuf haa kennu. Rabbi nu haa milkeessu. Warra gartee du'aan isaanii keessa qeebalamu, soommanni naaf jecha soommantan warra Rabbiin jennu haa godhu. Harree gartee afaan hidhaa Rabbi isin taasisin. Warra halaalirraa soommanii silaa waan waa nyaatanii dhuguun kan halaalaa Rabbiif jecha dhugaa irraa of qabee waan halaalirraa warra haraamitti furullee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isin taasisin. Warra gartee nyaatarraa hidhameetuma soommanni Rabbiin andettaa teessan isinirraa hin qabu je'eensa warra sanirraa Rabbi isin taasisin. Milkii wal isii haa qabu. Duniyaa akhiraa Rabbi si haa milkeessu. Warra addunyaa fi akhiraa milkaa'e ji'a Ramadaanaa kana keessa milkiin sii fi durummaa Rabbi walitti si haa baasu. Sii fi milkii Rabbi walitti si haa baasu. Ta diinii fi duniyaa hunda Rabbi si haa kennu. Bultii Rabbi si haa jaaru. Bultiillee gartee hiree gaarii Rabbi si haa kennu. Ilmaanillee ilmaan barakaa ka diinii fi duniyaafis faayidaa qaban, ilmaan dhalaa fi dhiira wal keessa Rabbiin si haa milkeessu. Warra gartee ji'a Ramadaanaa kanarraa milkaa'ee addunyaa akhiraa milkiin isaanii barrooyte Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.